Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatii YouTube waliif akkaadhaami. Kun waliif akkaadhaamiidhaan kan isin dhiyaatu tiitoraalii intarpireenarshippii paartii lammaffaa bifa bareedaa fi bifa oowwaa ta'een walitti deebineeti irra paartii takkaffaa gaa bifa bareedaan akkaan isin dhiyeessee darbinee yaadattanii asirratti dhaabne 3.5 classification of the micro and small enterprise kan jiru irratti dhaabne amma asumarraa dhaabne kan waliin itti fufnu ta'a. Classification of the micro and small enterprise jechuun maal jechuudha? Amma micro and small enterprise kana bakka meeqatti akka qoqqooduu isaati jechuudha. In case of the manufacturing enterprise, maalirra dhaabbanna sababa manufacturing enterprise bu'aa isaan oomishaniif manufacturing yookaan construction and mining isaarra dhaabbanne micro enterprise kun gaa one in which is investment in plant and machinery total assets does not exceed. One is micro enterprise. In case of the service enterprise, in case of the service enterprise, tuuda jira. Ammoo micro enterprise fi small enterprise la. Micro enterprise fi small enterprise kun. In case of the what service enterprise. In case of service enterprise, yeah. Akana jechuudha kun amma. In case of the manufacturing enterprise la. Manufacturing construction the mining la. Bakala micro enterprise is small enterprise. In case of the service enterprise, in case of the service enterprise, retailing, transport, hotel, and tourism, and this one. Hi, kabajamtoota hordoftoota maatii YouTube waliif akkaadhaami. Kun tiitoraalii waliif akkaadhaamiidhaan isin dhiyaatu paartii lammaffaa intarpireenarshippii chaaptar 3 irra geenyeeti jirra. Asirratti waliin dhaabne maarree isinis namoonni chaanala kana faarii taatan sabiskiraayib godhuudhaan laayik godhuudhaan viidiyoo yeroo tokko sheer godhuudhaan maatii keenya ta'an isin jaa sadiitu qaashanirra dhaabne classification of the micro and small enterprise hajuurratti jechuudha. Amma classification of the micro and small enterprise kana qaqqoodaminsa isaa ramaddii isaa classification isaa jechuudha. Takka in case of the manufacturing enterprise qabna, lama in case of the service enterprise qabna. In case of the manufacturing enterprise, manufacturing yookaan construction mining isa kana keessa qabata jechuudha. Isa kanarra dhaabbanne bakka lama micro enterprise fi small enterprise. Micro enterprise is the one in which is the investment in plant and machinery. Two total assets jechuudha. Does not exceed birri one homa dhibbataka jechuudha. Homa dhibbataka. And operate within 5 people including the owner jechuudha. Amma in case of the manufacturing enterprise, manufacturing fi oomishaa fi ijaarsa construction fi mining albuuda baasu kanneen kana fa'aa keessa qabaachuu danda'a jechuudha. Case of manufacturing enterprise waan silaa oomishaan oomishan jechuudha. Amma isa kana micro enterprise ni jala maal ta'uu qaba? Hammi silaa isaan one which is the investment in plant. Isaan utubuu keessatti isin jaaruu keessatti maal godhan maaleen isaan invest godhan yookaan maashinarii godhan yookaan total assets qabeenya olii galaa maal gadi ta'uu qabu homa dhibbata kaa gadi ta'uu qabu. Enda ammas namoonni isa keessa hojjetu maal ta'a nama shan gadi ta'uu qabu jechuudha. Including eonarii abbaa isaa san dabalatee jechuudha. Abbaa dhaabbata san dabalatee jechuudha. Ayyee small enterprise ammoo is the one in which is the investment in plant and the machinery. Plant isin invest godhan maaleen isaan invest godhan yookaan plant isaan itti ijaaran yookaan machinerii godhan paid up capital of total assets walii galaa dabalatee birri meeqa kuma dhibbata 100,000 and not more than birri 1.5 million jechuudha. Ammallee birri miliyoona takka tuqaashan and operate within nama jaanga 60 up to 30% kana hojjechuu qaba jaa. This is the in case of the manufacturing enterprise. Asitti kuma dhibbata ka total assets jechuudha. Does not exceed birri kuma dhibbata ka. Ammoo operate namni hojjetu shan eewananii dabalatee. Small enterprise irratti immoo this is the difference. Micro enterprise and small enterprise at that in one which is the investment in plant and the machinery, a paid up capital of total assets. Paid up capital of total assets is 100,000 and the not more than berry. Amalle mali berry megata all kungabo 1.5 million. Million takal kwa channel tongo and operate within. Nama misha wajud na mo javi sodom me churan kana chu. Nama janga sodomi. Nama jato nanda. Shani gase chu. Shana mo. Nama shan. Thanan wani Somali micro enterprise kutte jechuudha. Nama jahataan nama torbataan wani sun amma small enterprise kutte jechuudha. The other one in case of the service enterprise inni namas. In case of the service enterprise maal qabata retailing qabata transport qabata hotel qabata tourism qabata ICT qabata and maintenance qabata jechuudha. Isaan kun in case of the service enterprise isaan kun KG irra maal dhaabbanema tajaajila isaan kana jechuudha. Tajaajila isaan kana dhaabbanema. Hayyee isa kanas maal qonna micro enterprise fi small enterprise qonna mas micro enterprise in case of the service enterprise is one within the value of the total assets is not exceeding birri 50,000.
Homa shantam gad ta'uu hin qabu. And operate within 5%, including the owner of the enterprise in the Mate, Namashan Ojutu. Small enterprise is the one in which is the total asset value or paid up capital of the berry mega 100,000 and the node more than berry 1.5 million and operate within 60 up to 30%. Amma wal fakkaata ta'uu danda'a wal fakkaata ta'uu danda'a garuu in case irratti wal dhabe jechuudha. Amma in case of the service enterprise jedha wal. In case of the service enterprise, that's bakka lamatti micro enterprise fi small enterprise ti. In case of the manufacturing illee bakka lamatti small enterprise fi micro enterprise ti. Akkasi qoqqoodne jechuudha. Adda baasuun qabata. Micro enterprise irratti value of total assets does not exceeding birri 50,000. Laal. Homa shantam gad ta'uu hin qabu. Namni isaa wajji hojjetu nama shan. Kaan nama dhibba. Kaan irratti homa dhibba takka. Namni isaa wajji hojjetu nama shani. Micro enterprise in case of the manufacturing irratti adda baafachaa deema. Small enterprise irratti immoo total assets isaa homa dhibba takka ta'ee garuu birriin isaa maal ta'uu qabu jechuudha. Not more than birrii takka tuqaa 5 miliyoona ol ta'uu qabu. Namni isaa hojjetu illee ja'a akka 30. Kun amma small enterprise gama lachuutu wal fakkaataadha. Garaagarummaa hin qabu jechuudha. 100,000 bakka garaagarummaa hin qabu small enterprise irratti. Ayyee improved definition of the micro and the small enterprise. Fooyya'insa qabdu jechuudha. Definition fooyya'insa qabdu gabatee tanarraa akka armaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Level of the enterprise, micro enterprise fi small enterprise. This sector isaaniitillee industirii keessatti service keessatti industirii keessatti service keessatti akkas ta'uu qaba jechuudha. Amma micro enterprise yeroo hundaa'u takka industirii keessatti less than or equal to 5 namni human power namni hojjetu keessa nama 5 ta'uu qaba. Nama 5 yookaan 5 gad ta'uu qaba. Malee inni hojjetuun illee less than or equal to homa dhibba takka jechuudha 100,000 ta'uu qaba. Ammallee service keessatti less than or equal to 5 dha. Ammoo bakki itti garaagarummaa qabu service keessaa fi industirii keessatti service keessatti tajaajila kan nurratti la. Tajaajila kan nurratti less than or equal to 50,000 homa 50 jechuudha. Homa 50 yookaan ichi gad ta'uu qaba jechuudha. Hayya small enterprise industirii keessatti nama jaanga 30 namarra garaagarummaa qabu industirii fi service irratti lachuu isaan tokko jechuudha. Jaanga 30 birrii irratti immoo garuu less than or equal to birrii 1.5 million. Inni kun takka tuqaa 5. Inni kun ammoo birrii meeqa homa 500 jechuudha. Service irratti homa 500 jechuudha. Akkanatti adda baasuu qabdan jechuudha. Priority sector and subsector for micro and small enterprise in judgment Itoophiyaa keessatti inni qabu jechuudha. Dursa yookaan dursa seektaraatii fi sub-seektarii jechuudha. Kutaa seektaraa keessatti gaheen inni qabu, injiijimentiin inni qabu, kaadhimummaan inni qabu maal fakkaate waan jiru. Manufacturing sector oomisha seektarri jechuudha. Manufacturing comprise textile and garment. Maal keessa qabata? Textile waraqaa oomishuu fi garment waan garaagaraa oomishuu jechuudha. Maal keessa qabata jechuudha. Leather oomishuu, leather product oomishuu, food processing and beverage nyaata qopheessuu irratti, dhugaatii qopheessuu irratti, hojii sibiilaa irratti, engineering woodworks waa'ee mukaa qo'atu jechuudha. Waa'ee mukaa hojjetu, farnicharii dabalatee ornamentii service meeshaalee faaya manaatii fi agro processing kan itti qonnaa deemsan illee hedduu qaba jechuudha. Construction sector irratti immoo comprise sub constructing building materiaalii meeshaalee ijaarsaa traditional mining works albuuda karaa aadaatiin baasu koobil stoonii dhagaa koobila tolchuu kan karaa ittiin tolchan kana infrastructure sub contractii caasummaa kontiraata garaagaraa kana hojjetu jechuudha. Trade sector irratti comprise wholesale of the domestic product jechuudha. Daldala irratti jechuudha. Domestic product hunda maal godha ni gurgura comprise keessa qabate illee maal godhuu danda'a sale godhuu danda'a jechuudha. Retail sale of the domestic product osoo oomisha naannoodhaa kan lookaaliidhaan jajjabeessaa raw material supply illee dhiyeessa jechuudha. Service sectorii keessatti immallee service sectorii keessatti comprise wanni keessa qabatu small and rural transport service jechuudha. Xixiqqoo fi rural transport service jechuudha. Tajaajila karaa baadiyyaa garaagaraa illee keessa qabata. Cafe and restaurantii, kaaningii fi paakingii kan hundi keessa qabata. Management service, project engineering service, product design and development service, beauty salon and electronic software development, decoration and internet cafe, internet ammas akkasumas decoration wantoota babbareechuu garaagaraa kana if keessa qabachuu dandeenya jechuudha. Service sectorii dha kun amma. Agricultural sectorii irratti urban agriculture comprise
qonna magaalaallee dabalatee jechuudha. Modern livestock training modern livestock training jechuudha akkaataa ammayyaatiin kilaasaraan gurmaa'anii loon horsiisuurallee and also bee production kan horsiisuullee poultry lukkuuwwan garaagaraa modern forest development isaan kana keessatti illee malee gahee qaba jechuudha. Vegetable and fruit keessatti illee muduraa fi kuduraa keessatti illee modern irrigation jallisii ammayyaa irratti illee and animal food processing irratti illee gahee guddaa qaba jechuudha. This is the agricultural sector. The other one is 3.7 small business failure and the success factor. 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 Small business you have mal to khasara failure that have a mal to success. Aye bakala mamma adaba 3.7.1 small business failure factor. This is what is a business failure. Business failure mal. Business failure mal. Khasara business mal. Business failure is the business that closes as a result of the either. Alama, businessoko mal closes to form jechuudha. Businessoko khasare galu jechuudha. Marachu wal kamarate galu jechuudha. Failure is a business that closes as a result of the either. Lama keessa tokko ta'uu danda'a. Action such as akka bankruptcy ta'uu danda'a. For closure ta'uu danda'a. Or yookaan voluntary withdrawal from the business within financial loss to the creditor jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Gochoota kana keessa ta'uu danda'a. Bankruptcy ta'uu danda'a. Baankii silaa maallaqaa itti kuufattee gootee dogongorii uumamee wanta ta'uu danda'a. For closure ta'uu danda'a. Yookaan ammas voluntary withdrawal nama gargaaruu jechuudha. Garmalee nama gargaaruu yookaan liqii nama kannuu baay'achuu ta'uu danda'a. From the business irraa jechuudha. Within financial loss to the creditor jechuudha. Maal ta'a jechuudha creditoriin gabbu'aa deemte jechuudha. Ammoo yookaan tokko ta'uu danda'a yookaan ammoo court action gocha murteessaa jechuudha. Such as kan akka receivership nama taken over involuntary jechuudha. Garmalee involuntary fudhachuu jechuudha yookaan reorganization. Organization tokko deebitee haaromsuudhaaf yaaluu jechuudha. Receiving protection from creditor jechuudha. Protection eegumsa maal creditor irraa fudhachuu jechuudha. Isaan kun amma maal ta'uu qaba danda'a? This is the big business failure. This is the big result of the business failure jechuudha. Lamaan kana business failure idhaaf sababa ta'uu danda'a jechuudha. Akka business failure dhufee daldalli sun cufamuuf lamaan kana eeruu danda'u qabdan jechuudha. Action sajaan akka bankruptcy, for closure, voluntary withdrawal jechuudha. Tokkuma from the business within financial loss to the creditor court action ta'uu danda'a jechuudha. Court action bankruptcy kaayisaniis bakka gaadha jechuudha. Ayyee cases of the business failure case maaltu ta'a? Business failure idhaaf khasaara jechuun khasaaruu daldala tokkootiif case maaltu ta'a? Choosing a business that isn't very profitable. Business baay'ee bu'aa hin qabne filachuun sababa ta'uu danda'a fi no business plan. Karoora hin qabne daldala business malee karoora hin qabne godhu. Inadequate cash reserves. Cash reserve godhuu irratti maali? Gahumsa kan qabne ta'uu danda'a. If you don't have enough cash gahaa yoo hin qabaanne to carry you through the first 6 months or so before business start making money, your prospects for successes are not good. Milkaan ta'uu jechuudha. Jalqabu duratti maallaqa gahaa ta'e waliin qabachuu danda'uu qabda jechuudha. Maallaqa waan silaa yaaddu san si milkaneessu. Inni biraan mas ineffective and inefficient management. Ineffective bu'aa kan qabnee fi inefficient management manage gahumsa bu'aa hin qabnee fi gahumsa hin qabne jechuudha. Hoggansa bu'aa hin qabnee fi gahumsa hin qabne. Kunis maal immoo keesii ta'uu danda'a. The manager of the small businesses must be leader. Manaajimarri sun manaajarri business xiqqaa sanii maal ta'uu qaba? Leedera ta'uu qaba yookaan pilaanara ta'uu qaba yookaan workarii ta'uu qaba jechuudha. Ayyee neglect godhu akkasumas whenever an owner does not pay a due attention to the enterprise. Yoo wanti isaa kun xiqqaami galii isaa kun xiqqaami yeroo baay'ee bakka kun galii isaa xiqqaadha jedhee namni maal attention hin kennu jechuudha. Neglect inni tuffate jechuudha. Kunis maali keesii ta'uu danda'a faayidariidha jechuudha. Fraud involves intentional misrepresentation or deception jechuudha. Kun maal intentional misrepresentation yaadaan karaa biraa deemu jechuudha. Kun amma maal godha? Deception yookaan misrepresentation waan silaa bakka hin taane bakka buusu jechuudha. Isa irratti fraudin dhufee jira jechuudha. Kunis amma case of the business failure kan takka ta'a. This study balaan refer to some unforeseen happening including fires jechuudha. Ibiddaan gubachuuf amma keenyaaf jechuudha. Suuqii qabaatte suuqii xiqqoo qabaatte yookaan dukkaana xiqqaa tokko qabaatte dukkaana sana akka tasaa ta'ee gaazilleen keessa ni jira, zeenin ni jira. Waan garagaraa gurgurtaami. Kaza sambooda maaltu ta'a? Chaarjera wayii tokkodha keessee chaarjeri sun oowwee yoo dhiifi gooyee wanta jee gubachuu danda'a. Inni kun waan taaneef taatee hin taaneef sadii hin taane uumuu jechuudha. Baargalis hanna hattuu mana cabsitee yeroo hedduu dukkaana sun saamuu dandeessi. Extended strikes waan akkasii sanillee ta'uu danda'a. This is the case of the business failure jechuudha. Itti daballee ammallee over dependency on a single customer. Garmalee customerii waa xiqqoo irratti hirkachuu jechuudha.
kunillee fiduu danda'a jechuudha. Believing you can do everything yourself. Ammallee maali? Waan itti amananiin godhatee waan itti amante hunda godhuunis maali fiduu danda'a jechuudha. Bad location iddoon taanee dhaabuu iddoon location baditti. Nepotism involves giving favor for family members and relatives jechuudha. Waa bakka hooggantoota jechuudha yookaan nama hunda amanteetuma kanuma bakka faamilii ta'etis akka isaan waan san keessa seenan goggootii wanta jechuun kunis maalimmaa relatiivii fi wanta kun hundi akka hojii godhan khasaaraa geessisiif jechuudha. Inaccurate estimated of cash flow and capital requirement jechuudha. Maallaqoota silaa cash flow deemuu kana jechuudha. Capital requirement kun illee maali karaa sadiin taane yoo tilmaamte maallaqa sila gidee hojjetan tokko jechuudha. Karaa sadiin taane yoo tilmaamte kun illee khasaaraa fiduu danda'a jechuudha. Ammallee there is failure to clarify, define and understand your market, your customer and your customer buying jechuudha. Habis jechuudha. Dandeettii adda baasuu dhabuudha yookaan ibsuu dhabuudha hubachuu dhabuudha maarkeetii maal feeti kaastaamarii maal fedha maal kan bitamaa waan jiru adda baasuu yoo dhabdees maali case of the business failure ta'uu danda'a jechuudha. Industry weakness dadhabina industry ta'uu danda'a lack of experience isaan kana ta'uu danda'a. This is all of the case of the business failure jechuudha. Wanni asii ilaalee hundinuu sababa business tokko khasaaraaf saaxilamuu jechuudha. The other one is 3.7.2 small business success factor. Amma small business factory amma kareefu maal failure dha jechuudha. Small business failure factory ilaalle amma immoo success factory ilaalle. Small business success factories can be seen the same as the effort is exerted in reversing the factor of the failure jechuudha. Garagaltoo jechuudha. Garagaltoo waan sila kufaatii business xiqqaanii fidannee yaadnu san yoonii fi waan san guutuu sirreessinee haasqolii laata kana garagalchine success ta'uu danda'a jechuudha. This is success factors are categorized as conducive environment. Naannoo bareedduu ta'uu qaba jechuudha. Isa keessatti maali bad location as conducive environment, conducive environment, condition environment jechuudha. Good political climate haalli siyaasaa nagee ta'uu, favorable economic environment, naannoo bareedduu ta'uu, technological advancement, technology kutuu, good social cultural environment, hawaasa aadaa gaarii qabu ta'uu, ammallee adequate credit assistance, ammallee credit nama godhu jechuudha. Assistance gargaarsa garaagaraa argachuu in a lower interest rate irraa less collateral requirement irraa jechuudha. Isaan kana hundarraa jechuudha. Akkanatti argate jechuudha. Market and marketing support. Kanallee qabanaan maali? This is the business success factor jedhama jechuudha. The other one is main supporting package for micro and small enterprise development in Ethiopia. Kanneen asii gaditti argitan kun main supporting gargaarsa package jechuudha. Kuufama maaliiti? Micro and small enterprise development in Ethiopia jechuudha. Awareness creation about the sector. Hubachiisuu qabna jechuudha. Waa'ee seektara uumuudha hubachiisuu danda'uu qabna. Provision of the legal service ammallee maali hubachiisuu legal service jechuudha. Seeraan akka tajaajila kan to form legal business enterprise godhan jechuudha. Providing technical and business management training technical tooftaa fi business management training yaalii hannuu fi financial support maallaqaan deeggaruu based on personal saving qusannaa dhuunfaatti hundaa'ee 28 keessa the beneficiary are safe 20 didama anga 80 keessa didama safe ta'uu qabu jechuudha. Micro MFI profile loan amalee 80% liqii akka liqeeffatuu danda'u. Facility working premises jechuudha. Meeshaalee isaatti hojjetu dhiyeessuu fi industry extension service and BDS provision isaan kana maali? Main supporting package for the micro and small enterprise development in Ethiopia jechuudha. Book keeping and adult service jechuudha. Kitaabaan barreeffanii kaa'uu fi adult service tajaajila jechuudha. Audit service jechuudha. The other one is the problem of 3.8 problem of small scale business in Ethiopia. Rakkoo jechuudha. Rakkoo problem of small scale business in Ethiopia. Rakkoo small scale business in Ethiopia jechuudha. Lack of adequate finance and credit. Hanqina maallaqa gahaa dhabuutii fi kreditii gahaa dhabduutii financially maallaqaan production oomishaa fi marketing problem irratti uumu. This is the problem of small scale business in Ethiopia. Ammallee the other one is difficult to get raw material of good quality at the reasonably price in the field of the production. Ammallee difficult rakkisaadha to get raw material meeshaalee sila itti fayyadaman jechuudha. Meeshaalee good quality irratti jechuudha. Quality gaarii irratti at the reasonably price in the field of production. Oomisha irratti gatii bareedaatti argattu jechuudha. Gatii murtaa'aatti argattu jechuudha. Widdiidha ni qaaliidha jechuudha. The technique of the production technique of sila isii kan ittiin oomishnu jechuudha. Kunis maali rakkoodha jechuudha Itoophiyaa keessatti jechuudha. Which is the enterprise have adapted. Enterprise tokko adapt godhuu danda'uu fi are usually outdated. Maali yeroo baay'ee maali outdated jechuudha. Bariitti darbee jechuudha. Because of their full financial position, they are not able to buy new equipment jechuudha.
sababa poor financial position jechuun bakka silaa maallaqa kanarratti maali hanqinni jiruu fi not able to buy new equipment meeshaalee bitachuu hin danda'an consequently there is productivity suffers oomishaalee maal ni dararama jechuudha bu'aa kanarraa kan ka'e how small enterprises the other one is how small enterprises owner can avoid some of the common pitfalls that lead to business failure jechuudha. By knowing the business in this is Baka. Thank you. This is the end of the tutorial, chapter 3. Namoonni channel keenya faarii taatan subscribe godhuudhaan like godhuudhaan comment godhaadhaan yaada keessan nu gaafachaa yaadni keessan nu biratti fudhatama qabaa yaadni keessan nu jajjabeessaa tutorial keenya irraa fayyadamaa jirtan yoo ta'e irraa fayyadamaa jirraa jajjabaadhaa jabaadhuu naan jaadhaa galatoomaa.